Challisi dubina baru Marada bareedu kana marada bareedu kana Ustaz Ibsan fuudhanii ilaaluu manna anoofin ajjeesa jiraachuun barbaadu boolla keessa jiraachuun barbaadu kan jettee poostatti argamteetti. Kappiliin nu kanaan dura beeknu kappiliin jaallatamoo fi kappiliin namoota harii afaan qabachiisan yeroo kana keessatti adda baanii jedhamee olalli tokko gaggeeffamaa jira. Oduu baay'ee gaddisiisaa kanaan dura akkuma suuraa kanarraa argitanitti Roozaaf Kadir birrii miliyoona 16 dhugaa Kadir furatee badee jira. Rozi loboon koo 16 miliyoonii soo tafa dha heemaa tabsina. Qoy. Orota kana harii kan godhaa jiru eenyu sitti fakkaata? Badhaasa. Alla badhaasa qaanyite brata. Wanta kun gaafachuu qabna amma yeroo kana keessatti abbaan manaa Faatii manaa yeroo kana keessatti maaf gargar bahu keessattuu ijoolleen akka keenyaa keessattuu dargaggoonni maaf adda ba'aa jiru rakkinni inni guddaan tokko ijoolleen durbaa kana sirreeffachuu qabdi jedhaa jirti. Istaayila jijjiirtuuf sirreeffatti istaayila barsiisuu ni qabdi istaayilii dhungoo jira istaayilii wal haleelanu jira istaayilii kan abbaan manaa kee agarsiisna suyyuuda sii bu'a suyyuuda miila kee jalatti suyyuuda sii bu'a waqtii shanan rabbii salaatu dhiisee sii salaata ilmi dhiiraa yeroo sana si gatee hin deemu. Waan kana harii gootee fi yoo kaate immoo yoonni si dhiisee badee cubbuutti ta'a. Asidaa cubbuu kee natti fakkaate akkaan itti jiru argaa jirta. Cubbuu kee natti fakkaate kunoo biyya keenya rooba bishaan rooba biyya kanatti immoo antini natti roobaa jira dhugama saayyuu. Hin beeku kaa kunoo akkanatti sii jira lafee ko. Cubbuun kee dhiisu. Cubbuun kee yoo UK miti yoo Ameerikaa bakka barbaade yoo dhaqee cubbuu kee gadi dhiisu. Ati qofti akkamitti ijoolleen durbaa tokko immoo yeroo kana keessatti jecha ol kan ta'anutu jiru. Namni himeen kamni isaa waan ati naaf taate rakkanaan ni rakkate gaddinaan ni gaddite obsee koo beektuu koo yaa goota jaalalaa naaf jiraadhu malee maadan jedhaa silaa. Waa'ee kee ibsuudhaaf. Ijoollee akka kana ijoolleen dhiiraa yoo dhabdan jechuudha dhugaa rabbicha haadha lammaffaa akka dhabdan itti lakkaa'u. Ijoolleen akka kanaa bakka hin buutu. Haatal tokko sirkaa baanaan bakka hin buutu. Nama barbaadde yoo fidde haadha bakka buusuu hin dandeessu. Ijoolleen akka kanaas akkuma haadhaati bakka bu'uu hin danda'amu. Yoo siin illee akka amma Fatiyaan jettee kaate akka sanaatti yoo sii ta'uu dhiiste illee rakkoon qabu. Kan du'e obbaafatee jedhe acheen. Ijoolleen tokko immoo jirtu dhugaa rabbicha hospitaala keessa geessee mucaan kun. Isin ciniin fuudhaan lubbuun keessaa ba'aa jira. Mucaan keenya wanti inni godhaa jirus waan ajaa'ibaati. Ijoolleen dhiiraa immoo maal gochuu qabdu? Ijoollee durbaatiif waa tokko bituu qabdu jedhee Mubaarik gorsa wayii gorsaa jira. Kanaafii bitattala. Manaan dhabida. Gaafa hunduu nama oksuu beekanu. Kala. Gootee formiidhaan ergita jechuudha. Yoo qachuu barbaaddes yoo sini galee this is very nice. Okay. Kondomii qubaatti wal bagaatti. Qabaan barbaadde fayyadamu. Darzanii kun lammaffaa biti. Warra ofiitii keessa jira. Ambara 2018 keessa fixeera ambara 2018 19 keessa jira. Achitti na qaqqaba. ጭራሽ ከዚህ ዳውኒቲ በእንስሳቶች ዓለም ውስጥ ሴቶቹ ርህራሄ የላቸውም። ሴቷ ኦክቶበስ ለግንኙነት ሙድ ውስጥ ባልሆነችበት ሰዓት ወንዱ እየመጣ የሚያስቸግራት ከሆነ አንቃ ትገለውና ትበለዋለች። ሴቷ አሳ የተሻለ ወንድ ፍለጋ ለመሄድ ስትል አብሯት ካለው ወንድ ጋር የውሸት ኦርጋዝም ታስመስላለች። ሴቷ እንቁራሪት ከማይመስጣቸው ወንድ ጋር ግንኙነት ላለማድረግ ሲሉ የውሸት የሞቱ ይመስላሉ። ሴቷ ፕሬይንግ ማንቲስ ከወንዱ ጋር ግንኙነት አድርገው ከጨረሱ በኋላ ወዲያውኑ ወንዱን ትበለዋለች። ወይ አሲዩ ሴራ ሶዳተኒ መሬዘ ደጉርባን ተኮ ጆሌን ዱርባ ጆሌ ዲራ ኛተ አናሚቲ ከንዘ ዱጋ ረቢ ኦሮታ አናሚቲ ኦሮታ አነ ኬሳ ባሳ
ሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ أكامي فيادا نجيا ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة مبارك صوت مقبورة بإذن الله وإذا نبتم بعد نص ساعة قبل ذاك دعونا نستحق الله علينا بعد بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. صدق الله. جولي دول باسود آتيتنا اتفاقات هماري دربته وربا ديمتي مورونا شكرا مورونا كركلوا مورونا قط قط مغانيكي مالي مغانيكي نجا مالي مغانيكي مالي بدو خسران مالي نجي انتو سوابرا دلتي مالي صبرا مورونا ده مال مرونا ورمو راد جنيدي تقبتي على بابا أورمون عدد إمي اي بوليسي ورمو ديمي بوس أو قدام عدد الجنة تاج اتي بوليسي ورمو ديمي إيه. انت بوليسي خبا كم نارا دينو تقولون ديسو تقول جيزو ايه ما يشلو قطو قصة كيس ما جزينا مني على بعض جانا تقول ديموتي ولي قال أسوي هذا ده إنه مرونا نايت غنان جوا ساجي هذا بلفتة ما لوني كنا ما لوني كنا قط أتي الرمبود لا لو تماني راح تطلع بته قط مورونا جتني جاروني بيجالا تيوان كان بافتني ليه ما درتانو جزء بيجا قلتان وانا كسيتو سن إيج 17 አይሱዙ ጫት ቅም ያለው ሁለት አይሱዙ ጀሪካን አረቄ ጠጥቻለሁ። ምንድነው ከዚህ በላይ ማተርፈው? አሁን ለምን ወደ ራሴ አልመለስም ብዬ በቃ ውሳኔ ወሰንኩ። እንዴ ጫት በዚህ ይዤ ሄድኩበትን ጊዜ ለፈጣሪ መስጠት እንዴት ያቅተኛል ብዬ ውሳኔ ወሰንኩ በራሴ ማለት። ይሄ ሪል የሆነ ነገር ነው ምነገር፣ ይሄ ህይወቴ ነው። ልጄ 6 አመቱ ነው። ሆሳና ነው ያለው። ዮናታ ጋር ሄደ ሲባል እዛ ዩቲዩብ ላይ ወዲያው ነው ያዩት እነሱ አይተው ልጄ ደወለና አባዬ በቃ ደስ ብሎኛል አሁን አንተ ጋር መጣለሁ ሆሳና ነው የሚኖር የተጸለየልን አዩ እንዳሉ አዩ ሚስቴም ምናለች እዛ ሆና አየችውና በቃ ይሄ ቀበቶ ምናምን ማዞሪያ እንትን የለም ቀጥታ አዲስ አበባ ትሄዳለህ እቃውን ገዝተ ምን ይዘህ በዛው ይዘህ ትመለሳለህ አለች በቃ ይሄ እንዳየች ማለት ፈንድ ይለቀቃል አለች odeeffannoo biraatiin oroota yeroo kana keessatti obbo Jawaar Mohammed yookaan xiinxalaan siyaasaa guddaa addunyaa waan tokko haasa'aa turan. Hacaaluu matarayyasi jettee yeroo mucaa oowwiftee ibiddatti ooftu akka mucaa sanyaattu niin beeka ture'an. Harka namaatiin ibidda qabachuu naman dhibu. Silaa gocha san hin gootu ture beekumsa qabaatte. Sangaan kana qaleerra kana takaaleetu na qalee jedhe. afaan oromooti yaa jawu hacaalu sumatu nyaatee mala namni biraanya Jawaar immoo waan kanaa fi wantoota biraa walitti qabanii wanti itti haasa'aa jiru wanti jarri jedhan keessaa inni guddaan wanni jedhu tokko namoota rifachiisee wanni sirreessuu barbaadu yeroon kee tireetiin beekamaa dhufu nanneen qabu sanii miti wanni an jechuu barbaade dhimmoo dookumantiileen seenaa kun qorannoon amma godhaa Kina waan hin dheessine baay'ee jira beeki. Rakkoolee uummata jidduutti rakkoolee adda addaa akka uumnu. Immoo qorannoo salaalee fi walumatti fixeen jira garuu namoota wajjin mari'achaa jira maaliif walitti bu'iinsa maatii waan adda addaa akka hin fidneef. Bakkoota adda addaa keessaa hambisaa garuu gaafa kun dabre boru namni beeku waan qabu. Eenyu nyaate ka jedhu. akkas jedhanii oduu bal'aas dubbatanii jiru eenyu nyaate kan jiru uummatuma keenya too irra caalaansaa uummata keenya walitti deebii gootota keenya kan nyaataa ture num waan kana irrattis waa guddaa haasa'anii jiru sanas kan wajjin ilaalu ta'a. Wow mata bokkose laalaa mee qoccoo kana waa mee cuffadhi laala qoccoo kanaa fi qodaa kanas ilaala mata bokkose wow laala waanuma maa. Qoccoo fadhu fiigaa. Anis mucaanis baay'ee bareedu jennee adarbinu haa ta'u malee oduu guddaan qabnu keessaa Kadirii fi warri Kadir adda ba'aniiru jedhamee oduun guddaan jalqabameera. Oduu simbirtuu dargaggeessi dhiyeenya kana manguddoo tokkotti heerumeera jechuun toora miidiyaa hawaasaa irratti qoodamaa ture manguddoo sana harkaa miliqeeraa odeeffannoon jettu ba'aa jirti. Dargaggeessi kun jalqabuma manguddoo kanaa waliin itti fufuuf miti jedhamees komatamaa ture. Haaluma sodaatamaa tureen amma manguddoo kan harkaa miliquun badeeraa jedhamaa jira. Manguddoo kan harkaa waan isheen qabdu arraabbatee deemeera. Kiishii ishee duwwaattan biseeraa kanneen jedhan jiru. Manguddoo kanaa waliin toora miidiyaa hawaasaa irra ba'uun
haala adeemsa isaanii jalqabuma sirriin turree jedhan shamarri hedduun kakomii kaasan osoo nuti umuriin keenya mana diddamootaa keessa jiru hiriyaa haadha keenyaa fuuchuun siluma cubbuudha jechuun yeroo hedduu irra deddeebiin komatamaa ture. Dargaggeessi waa baay'ee haasa'anii jiru. Namoonni waan baay'ee haasa'anii turan. Haa ta'u malee immoo Rozaanii fi Kadir immoo akka jarri addan ba'an laayivii irratti akka jarri dhufanii nu mirkaneessan goonii ture. Ada mana khiyyaa bara gizeetti wanni inni laayivii hin dhufneef dalagaadhaan biziidha. Dalagaa jettuun dalagaa. Galee. Kana wajjin qabatee amma sa'aatan hirriba irraa hin ka'e. Wallaahi. Aboo saa godhin jira bara Itoophiyaa namni masaata walqumaan qabu. Itoophiyaatti. Anaa kaaseen. Sibarbaatu jira poolisii Oromoo sibarbaatu jirti meen qabu. Abaani akka gaafa deeggarta Hamzaa Ibrahim du'ee laayivii nama kuma kudhan kallattiidhaan poolisii goonee asii ijoollee taaksii talabnee fi ganda keessa oofne Hamzaa Bashiin du'ee gannee. Eenyu ammas dhaggeeffat yaddaan dhaggeeffat mucaa kaan irraa maqaa isaa irraa maqaa kaan dura mutasiin maqaa isaa hin. Badhaasaadha. Badhaasaa ammoo dhiisi dirqama dhufuu qabda mee dirqama mana isaa dhufee kan inni ibsuuf wanni ibsuuf ni jirti. لا شيني بداسة أبدا بداسة الله بداسة كانيتي بداسة سورة ما خاص غيات خاص سورة ما خاص مالي خاص سورة ما بداسة خاص سورة ما لونا سيكسة خاص فوتوتي خاص يتحطوا لك يجيبها خاص سورة في يوم ما أفتنانو بس خاص جالسة في جارتي وجنجرني خاص سنجل تبولتنا ما كيسا باي جرونا ما كيسا خاص سورة أوكي دي لك الكلام مالي كسبت ونتاري باس سنجل تو باس بولتنا ما سنجل تو خاص سورة أنا بامنا mana Adalah saya rasa. Memi. Sina raga kita fudu pada. Cuma nanim tu. Malfi sima. Roza, Roza. Sino jebula. 1 minute. Roza. Mana kedu bna mana khadiru mana kamdu bna mana nulat chula itu bna bna mana ngudu. Sebenarnya mana kija kota. Bayi khadiro ati bayi badas artis bayi anis be namni dibutor bakhadir tan ninjas ngani kiriya man ha aro. Bayi badas alai birra. Bayi sharmutich. Bayi bultina ma kaisa kot. Tufi lai bina dem Roza bna. Hattu. Dem duga ci barra. Yalla dem acim ni kaisanu. قالني جال العيوب كانت تحكي علمونا بقي عن مجالتشو عن سر التجيل ديمي جال لنكم kana qofa miti moo wanti dubbatamaa ture waan isin dhabu keessaa birrii miiliyoona 10 fudhatee deemee jira jedhanii kana haasaa jiran baay'eetu turan. ሮዚ ሎቦኮ 16 ሚሊዮን ይዞ ጠፋ። ና ይሄማ ጥብስ ነው። ቆይ ጃንዬ ይቅርታ እንመለሳለን ባንቺ ጉዳይ። ጃንዬ እንመለሳለን። እውነት ነው። ቆይ አረ ገብቼ ነይ ሶሚዬ ነይ ሶሚ ጓደኛዬ ናት። ነይ ግቢ። ወይ ቪዲዮ ሊዮ ይሄ ኢትዮጵያ ሄዳ ትልቋ ሴትዮ ያገባችው ትልቋ ሴትዮ ሳትወስደው አንተ እኮ ይበረታቱ እዛ ላይ አልኩና ከዛ በኋላ ሀሳቤን ቀየርኩ። ሀሳቤን ቀየርኩ። እንደ ማሳጅ አይነት ነው። ገስክራፕ ትላለህ። wanti jarri haasa'an kun hariin garuu soba namoonni baay'inaan adda baaniif jedhanii kan dubbataa jiran baay'eetu jiru akka inni sobatti baruun keessan barbaachisaadha. Tudeerume wanti jaarsa kiyyaa walii galuu jechuun tokkoffaa anis innis firaashii adda addaa qabaachuu yookaan algaa garaagaraa jechuudha. Saniin booda sa'aatii na barbaadetti kootuu na yaamee bira dhaqee deebi'eetoo firaashii korraaf algaa keera rafu jechuudha. Saniif akka tokko rafu maal gaarii dhugaa waaqaa. Kophaa kiyya barbaadu gara galee barbaadu achi gara galee rafaa jechuudha. Malee kophaa seera yookaan keessa biyyattii irra jiru dirqama bakka tokko rafuu hin barbaachisu jechuudha. Algaa lama qabaannee sa'aatii na barbaadetti kootuu dhugaa kana beeku qaba bakka. Ani bakka jireenya koo keessatti kanan barbaadu. Algaa lama bitannaa tokko achi. Saniin booda sa'aatii na barbaadetti suuta inni achi na yaamee daddaqaa jechuudha. Ijoollee durbaa baay'eetu akkanaatti waa yaadu natti fakkaata. Wanta kana garuu dhisa wallahi dhisa dhumbaasu.
ለፍቅር ይመኛት የነበረችውን ልጅ አንቆ በመግደል ከአስክሬኗ ጋር አንድ ላይ የተኛ ግለሰብ ነው። ይህ ግለሰብ ሙክታር ሀጂ ይባላል። ነዋሪነቱ በአዳማ ከተማ እንደሆነ ፖሊስ ገልጿል። ታዲያ በሀያዎቹ መጀመሪያ እጅግ በጣም መልከ መልካምና ቆንጆ ናት የተባለችው ሟች ሀያት ከድር ያደገችውና የተወለደችው በአርሲ ዞን በቆጂ ወረዳ አካባቢ ካሉ ገጠራማ አካባቢዎች ነበረ። ነገር ግን በዚህ አካባቢ ያለ ፍላጎት ወደ ፍቅር ህይወት እንድትገባ ከፍተኛ ግፊት ነበረባት። ስለዚህም ከዛ በመሸሽ ወደ አዳማ ከተማ በመምጣት በአንድ ካፌ ውስጥ በጀበና ቡና ማፍላትና በመስተንግዶ በ3000 ብር ተቀጥራ መስራት ትጀምራለች። ታዲያ ቲፓን አጠራቃቅማ አንድ አሮጌ ስልክ በመግዛት ቤተሰቦቿ ጋር በየቀኑ ትገናኝና ታወራ ነበረ። ታዲያ ከቀናት በአንዱ ቀን ይህ አሮጌ ስልክ ይበላሽና ወደ አሰሪ ቤት ስትወስደው ከዛሬ ከነገ እያለ ያዘገይባታል። ታዲያ ይህንን ነገር ስትመለከት ሀያት ወደ ካፌው ባለቤት በመምጣት ስልኬ ተበላሽቶ ቤተሰቦቼን ማግኘት አልቻልኩም ስትለው ታዲያ ምን ችግር አለው ሙክታር ያስደውልሻል በማለት ከገዳይዋ ጋር ያስተዋውቃታል። ታዲያ ሀያትም በየቀኑ በሱ ስልክ ወደ ቤተሰቦቿ ትደውልና ሰላምታ ትለዋወጥ ነበረ። ነገር ግን አንድ ቀን በጥር ወር 2018 ላይ ከምሽቱ 3:30 ያላሰበችው ነገር ያጋጥማታል። ቤተሰቦቿን አውርታ ከጨረሰች በኋላ ስልኩን ስትሰጠው በለበሰችው ሻርፕ አንቆ በማፈን መሬት ለመሬት እየጎተተ ወደ ቤቱ አስገብቶ የመድፈር ጥቃት ይፈጽምባታል። ታዲያ በዛ የመንገላታት ሂደት ማለትም የመታፈን የመታነቅና መሬት ለመሬት የመጎተት ሂደት የሀያት ከድር ህይወት አልፏል። ነገር ግን ገዳይ ሀያት ህይወቷ ማለፉን አላወቀም ነበረ። እንዲሁም ከጠገቧ ተኝቶ ሌሊቱ ይነጋል። ነገር ግን ጠዋት ላይ ትነቃለች ብሎ ቢጠብቅም ሀያት ግን ልትነቃ አልቻለችም ነበረ። ታዲያ መዘግየታቸውን የተመለከቱት አሰሪዎችም ወደ ሙክታር ቤት በመምጣት ማንኳኳት ይጀምራሉ። ነገር ግን አልከፈት ሲላቸው ሰብረው ሲገቡ ገዳይ ሙክታር ሀጂ በሟች ሀያት ከድር አስክሬን ፊት እጅግ በጣም አዝኖ ተቀምጦ ይመለከቱታል። ወዲያውም ለፖሊስ ያመለክታሉ። ፖሊስም መጥቶ ምርመራውን ይጀምራል። በዚህ ግለሰብ ላይ ታዲያ በከባድ የሰው መግደል ወንጀል ክስ መስርቶ በ13 ዓመት እስራት እንዲቀጣ ውሳኔን አሳልፎበታል። በላከ ሲራ ረቢነ ጃኑ አባሱ ጀነ ሰከንታ አራፍ ከመን ከነም ሰከንታ አብራ ተሞልቱ ኦሮታ አናንሱ አተኙን ኮሜንት ጀረት ወረሽኪ ሰከር ዘራማ ያናና ጀንቱርታን